Ijoolleen teenyummaan tana kaatee jirti. Kaatee jirti. Dhageema. Margaan baan gaafattoon dhufanii waan nu mareessisanii beektaan yuunivarsiitiidha. Nin beekee. Saniif hawaasni keenyamma tokkummaadhaan lafaa kaanee ijoolleen tun waan jettu jala yaanu malee fala biraan qabu. Saal gaddaa ijoollee takkaatu hunnoo ganda kanaa ganda gooroo gomaa kanaa ramshaa godhaati manguddoo walii qabii naan jaam Abdurrahman Kabiira. Haaya moo. Isaan qabee kanaa nama Abdurrahman Kabiiraati kan jaartiis na irraanfachiisan daaga kiyya wanti na godhan an keessaa hin baatan. Ammoo jiiniin siin jee. Tokkichaa dhufee gartee daaga kiyya marree jaajee osan akkatti marimaa isaa ala baasa. Taana taana birra lolee. Akkinii siin jee boru guuza tokkoon qaba. Akkan. Halimaa xiyya takkaas ni eegdi gartee waa adda addaa akkatee wanti jetti. Guuzaan qaba narraa lafii bakar muummee. Nama na jala jala deddeemuunis kun kuunis nama jaallanallee deddeemuun. Mara niin dalagadda. Niin dalagadda nageetti abba. Haaya. Nageetti. Mootummaa inni jala deemu kana beeku waan inni naa godhu beeku mee anaan ooyiruu tokkoite na kuban qabu waan kana inni godhan. Halima, assalaamu alaikum Halimaati. Waalaikum salaam. Maaliif nu walaikum salaam ni moo? Ni walaikum salaam taakam? Maaliif jecha? Mee waan ati jettu dhagayu maalki wanta kana ol qabadhu mee? Iga. Iga. Maal taate mooti? Ganduma keessa deemtaa mootummaa mootummaa jala deemtaa afaanuma keetu wallaale. Bismillah. Saya Halimaati barsilleen irraanfannee saga maaliin dhiifama naa godhiiti. Iga. Ooyiruu kuban qabdu maal? Maal? Warra akkumatti mootummaan kun gaanii beektaami. Maa wanta jeetuma gartee ganda keessa nuun deema. Maayikiroo maarree walgahii jibbaa maarree jeeti. Tana Halimaati suutuma wal araarfanna. Suutuma wal araarfanna. Tana dhiisiiti ilaal. Tana dhiisiiti. Boru bakar muummee tokkos nuuf oola. Akkasii kaa waan akkatee jira. Egaa laal qooshaan isi duraan qulxaa'uun akkasii zip gootee. Akkasitti akkasitti hojjeteen aannanis qopheeffadhu. Bakar muummee akkasitti walii si biraan qabu jee Halimaatii yaati akkasitti deema waan akka ati deema. Ankara ooyiruutiin deema. Akkasitti bakar muummeetti ni dhufa. Ati ooyiruu oliitti dhageetiin ajaara waacee wanti yaadee waan daakatu daakadhu ati. Abbaan fardaani boona yoo sitti qoree deessi wanni boona ni nujidha carraaqata jabeessi mukaa ulee sibiilaa namni carraaqatu dhiira namni carraaqatu dhiira. Obbo kiyya tokko haalal ganamaan naa dhufaati. Aboo dhufe gaa. Fayyaa ta'e fayyaa ta'e. Salaamaan haadha wanti bakka dhufte. Amaan isaati yoo rabbii keenya taate gaafoo kamii gaafa nu gaddaan keenya fakkaata. Ocoree xiqqoo takkaas numa qabnaa mee nu godhooti. Sana mana akkatti Iga. jenne. Akkamaan kamiidha? Yee. Maali jiruun duute ooyiruun dilli kun akka gaffootee haramnummaan isii kanatti kun bakkuma keessatti qilfannuu waa qabnaa gurba. Saati jaartii ooyiruu foota jaartii quban qabuu siin jedhan. Aboo gaafa tane laal dhageessa. Inumaa jaartiin akkana si argu tuffii tuffii oli. Dakkii fi jaartiin waraansa beetii sitti himee. Dhugaa keetti bakar muummee. Wallaahi dhugaa keetti bakar muummee naa wallaahi wallaahi dhugaa keetti. Bakka tana laal bultii hin diigin. Ani siin ebbaa biyya. Edda dubarraa hin eegalanii sisii fayyitee bara. Fayyitee. Fayyitee.